Barani Furia Bupe, Putu Suria Bupe, Shagar gadufani ya karana nantu damamalo shagar gadufani ya karana nantu yoma larganki ya ke abduna nantu damamalo yoma larganki ya ke abduna nantu ambo guba nifta kapsa fanusi damamalo gudar guba nifta kapsa fanusi afura ke nabe ko tusi pisi damamalo afura ke nabe ko tusi pisi nyaanni kun annaba baroodha. Nyaata gizee ayyaanaa gizee addaa qophaa'u. Kun immoo itti qinceedha. Gizee ayyaanaatu hojjetama. Qincee garbuuti. Garbuurraa hojjetama. Gizee ayyaanaatti gizee keessummaan namatti dhufe gizee firri keessummaan halaalaa namatti dhufe hojjetama. Qinceen kunillee akkasuma marqaadha. Marqaa xeefii diimati. Gizee ayyaana masqalaat keessattuu gizee ayyaana masqalaat Oromoon safuu isaati waan ta'eef aadaa isaati waan ta'eef Oromoon gizee ayyaana masqalaat hojjetata kan aduu ayyaana masqalaa san elemtuu dhaabbanna jedhaniit marqaa kana qopheessanii kunis akkasuma marqaa garbuuti. Garbuurraa hojjetama. Aduu masqalaan nyaatama. Gizee keessummaan fagoodhaa namatti dhufe keessummaan addaatis gizee namatti dhufe kana odoo nyaateen deemne hin galu kun aadaa keenya marqaa hojjechuun. Barani Furia Bupe, Putu Suria Bupe, Kun immoo itti dhangaadha. Dhangaan kunis garbuurraa hojjetama. Dhangaan kunis garbuurraa hojjetama. Nyaata aadaa keenya nyaata aanaa jiddaati. Aadaa jiddaati. Kunis dhangaadha. Xeefii gurraacharraa hojjetama. Xaafii gurraacharraa hojjetamee daabboo wajjiniin qabatamee mana firaa mana nama jaalatanii fuudhanii deeman daabboo wajjiniin fudhatanii deeman. Gizee cidhaa mushurraan illee kana qabattee heeruma deemti. Gizee cidhaa cuukkoo kana dhangaa kana godhattee jechuudha. Kun caccabsaadha. Caccabsaan kun immoo itti gizee ayyaana addaa gizee keessummaan namatti dhufe nyaata keenya nyaata aadaa waan ta'eef qophaa'a. Kunis manatti hin qophaa'a. Kanarratti immoo itti kun haybiidha. Haybii jidda loo waan jiruuf dhadhaa kana wajjiniin loo waan jiruuf dhadhaan kun immoo itti kan qophaa'u gizee hunda gizee ayyaanatti gizee firra addaa namatti dhufe dhadhaan kun baffameet haybeen kun immoo itti dhadhaan illee itti naqameet keessummaa addaatiif kennamaaf haybee kana jechuudha. Kun immoo itti aduu masqalaan nyaatama. Kunis aadaa keenya goommanaa fi haybeen irra godhameet bixxilleen kun aduu masqalaa nyaatama. Salaaleetti galanii shukutii malee maali dhaatanii gadhee waan ofiitu gubanii ka'ee dhaabuqiisanii salaalee bahu malee baranaa salaalee bahu malee. Kun immoo aannan aanaa jiddaati. Kan ittiin beekamu aannaniin woriidhaan looniin aannani kun immoo itti kuni dhadhaadha. Dhadhaan kan jiddaati. Handhuura jiddaati. Kuni daabboo mana firaa hoo deeman keessummaa addaa ta'anii gizee mana firaa deeman dhangaasa wajjiniin qabatanii deemanidha. Barani Furia Bupe, Putu Suria Bupe, Kun immoo biddeen garbuu akkatti bareedu. Biddeen garbuuti. Aadaan keenya jidda kan nyaatu garbuudha. Jidda kan gizee hunda kan nyaatu garbuudha. Biddeen garbuuti kun immoo itti akkanatti bareedu kun. Egaa jidda biyya coomaa, biyya sangaa, biyya loonii kan jedhamu sun immoo itti foon muraa. Foon muraan kun kan dhiyaatu gizee cidhaa. Ciinii tokko gizee hojjetate aadaa keenya waan ta'eef
gizee cidhaa dhiyaata waan ta'eef bakka kanatti odoo namni tokko keessummaan dhufee foon kana odoo hin nyaanne muraa kana odoo hin nyaanne keessummaan galu hin jiru. Aadaa keenya kun aadaa Jiddaati. Daadhiin kunillee foon kana wajjiniin dhiyaata. Daadhiin kunillee foon kana wajjiniin dhiyaata. Kunillee haraqeen aadaa keenya waan ta'eef haraqeen kun haraqee manatti ba'e garbuu fi qamadii gurraacha biqilli isaa garbuu gurraacha fi qamadii gurraacha kan ta'e irraa walitti hojjetamee manatti hojjetamee qabamamee manatti hojjetamee dhiyaata keessummaadhaaf. Kun immoo aannan eessoo keessaa Oromoon ofirra garagalee aannan eessoo keessaa namaa buusee nama obaasa. Eessoo keessaa aannan kana keessa aannantu jira. Aadaa keenya kunis biyya loonii waan ta'eef aannan itittuu kana akkanatti buusuun nuuf aadaa keenya waan ta'eef akkanatti bu'a. Firri garaa fayyaa hoo dhuge kana dhugee gala Jidda aadaa keenya waan ta'eef gizee ayyaanaa abbaa warraatiif kennamaa caccabsaa wajjiniin itittuu kana ganama ka'ee caccabsaa wajjiniin caccabsaa xeefii diimaa wajjiniin abbaan manaa ganama ka'ee gizee ka'u nyaata aadaa qaba kun immoo farsoo garbuuti. Jidda garbuu oomisha waan ta'eef garbuun biiraa ta'u sun Jidda irraa dhufa waan ta'eef farsoo garbuuti. Farsoon garbuu kun immoo biqilli isaatillee wanni biraatti hin makamu. Biqilli isaatillee garbuu gurraachatu naqameet biqilli isaatillee garbuu gurraacha baay'ee farsoo jaalatamaa farsoo hoo dhugan namatti tolu. Farsoo keessummaadhaa kennamu farsoo gizee cidhaa hojjetamudha. Kana aadaan Jiddaa kan qabu aadaan keenya kana. Amboo gubbaan iftaa qabsaa faanusi damma maaloo gudaan gubbaan iftaa qabsaa faanusi. Afuura kenna beekootu siisiifisi damma maaloo afuura kenna beekootu siisiifisi. Abootee dhagam jarrofumaa wallab abootee dhagam jarrofumaa wallab. Aadaan keenya kana ta'e waan miidhagaa waan bareedaa kana odoo qabnu rakkoon nu bira jiru mootummaan naannotillee akka itti nuuf beeku biyyi kun rakkoo guddaan harkaa qabu aannan birrii 5tti gurguraa jirra. Aannan kun immoo asitti oomishama. Aannan birrii 5tti foon jedhe homaa saalfarsi. Aannan keessattuu aannaniif dhadhaan namni dhaltii lama hiyyeessallee jedhamee namni dhaltii lama oddoo isaatii dhabeen jiru aadaa Jiddaatirratti. Aanaa Jiddaatirrattis akka aadaa keenyattis namni dhaltii lama hin qabu jedhame namni dhaltii lama dhabeen jiru. Kun immoo akka humna isaatitti kan 4, 5, 10 kan elmatu jira. Garuu aannan bakka dhaquun hin qabu maal haa goonu. Mootummaan naannotillee itti beekee daandii hin qabnu daandii nuu bahee hin qabnu. Daandiin karaa Wucaalerraan dhufu dhiyeenya kana keessa nuu bahe. Daandiin karaa Sandaafatirraan nuu dhufu daandii piroojeektiin baase malee daandii aanaa Jiddaatiif hojjetamee miti. Aanaan Jiddaa daandii hin qabdu. Addis Ababarraa immoo kiiloomeetira 72 fageenyallee kan qabdu. Kiiloomeetirri 72 immoo fageenya qaba jedhamee hin yaadamu. Ani maaliif akka ta'e garuu hin beeku. Kana mootummaan naannotillee jiddu galeessa godhatee odoo nu yaadatee baay'ee gaariidha jedhee tanan laalaa. Laalcha bileetoo sibiila nyaachiisanii damma maaloo laalaa raddaa tooriirima nyaachiisanii daftee dhuftuu kophaatti na doorsiisanii damma maaloo nanna qabduu kophaatti na dhaannatanii. Kubaa guddisaaraaroo kubaa guddisaaraaroo qalaa guddisaaraaroo qalaa guddisaaraaroo araarri hawaa qablafaa kan xinnaa guddisu an qal'aa furdisu an xeenaa namaa kennu
Kan ilmoon dhalatu guddattu, affardi guddatu, an jabbiin argamtu, an dhaltiin argamu, an balgiin argamu, an makarri argamu. Waaqa araara kadhanna. Salaalee bahuu malee yaa waaqna na jeesi bakkuma garaa koo bahuu malee salaaleetti galanii shimala malee maal qabaatanii galee waan ofiitu goobanii ga'ee dhaabu kiisanii otu koololaatoo siinaa fagaattee jirta biyya maayaa waan ofiitu fagoonarraa hiikatte. Malali Muria Bupe, Putu Suria Bupe, Putu Suria Bupe, Siara Legia Bupe, Siara Legia Bupe, Ande Ande, Ande Ande, Ande Barangode, Ande Barangode, Yolola Yotola, Yolola Yotola, Siwaya Kongode, Siwaya Kongode, Yani Orine Gana Taranaga, Malgaziti, Malgaziti Demna Irege, Malgaziti Demna Irege. Akka carraa ta'e naannoon kun horsiisee bulaadha. Horsiisa looniitiin baay'ee beekamaadha. Akkan yaadutti haga sana haga qabeenya isaanii sana karaa garaa garaatiin milkaa'ina hin goonfanne. Kana jechuun qabeenya gurguddaa qabu dhugaadha. Horii horsiisuudhaan baay'ee beekamoodha. Loon biyya kana loon magaalaa kana keessa jiran, aanaa kana keessa jiran iddoo garaa garaa deemaniiti tajaajila kennu. Garuu haga fayyadamuu qabu hin fayyadamne waan jedhurraa kan ka'eeti. Awoo maree jechuun aadaa keenya aadaa abbaaf akaakileef abaabilee irraa dhufe waan ta'eef maree jechuun akkamii baga nagaan baatanii baga birraa wal agarree jechuudha. Awoo jechuun iddoo sargiin jiru yeroo markaa irreeffata deeman yeroo adda addaa awoo yaa maree jedhanii abbootiin keenya kan abbootii keenya irraa dhaalle jechuudha. Nus akkasuma awoon kun kana qabaachuudha, kabaja akkanaa qabaachuu. Jiddi hangafa, jiddi abbaa biyyaati. Kanaaf jidda aadaan isaa guddaadha, safuun isaa guddaadha. Jiddi biyya aannanii, biyya fardaa, biyya gaangee, biyya waardee. Kanaaf ammas biyya jiituu tanarratti dhuftanii isinis hordofuu keessaniif baay'ee na gammachiisa. Adeemiru ida'oo miidha qabe alaalaanii dhiiga kanniisa tanaasa. Adeemiru kanniisa tanaasa. Adeemiru iddina. Adeemiru lamatti deebisi. Adeemiru lamatti nafarsa. Adeemiru gadeen nu jibbina. Adeemiru ka'ee nan bolaqa. Adeemiru.